Sagantaan nyaata addunyaa WFP mankuusawwan isaa magaalota Dasee fi Kombolchaa turan finciltoota TPLF'n waan saamamaniif deeggarsa nyaataa kennuu addaan kutuu beeksise. Dubbii himaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii akka himanitti, finciltoonni mankuusawwan kana yoo saaman hojjettoota dhaabbatichatti qawwee itti laggoomaniiti jedhan. Hamza Hussein. In Ethiopia, our humanitarian colleagues tell us that a large quantity of humanitarian food supplies, including nutritional items for malnourished. Jaarmiyaalee idil addunyaa namoota sababa waraana waliinii Itiyoophiyaan miidhaman gargaaran keessaa akka ta'e sagantaan nyaataa addunyaa mankuusaawwan haleelaman kunneen keessa ka ture nyaata madaalawaa daa'imman hanqina nyaataan miidhamaniif oolu dabalate kuusaan nyaataa guddaan jalaa saamamuu hime. Dubbi himaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Stephen Dujarric saamicha mudateef TPLF fi hidhattoota naannoo himatan. Food escalated into mass looting of warehouses across Kombolcha in recent days, reportedly by elements of the Tigrayan forces. Hannii fi saamichi nyaataa fi mankuusaa magaalaa Kombolchaatti dhiyeenya mudate miseensota humnoota Tigraay fi jiraattota naannoo tokko tokkoon akka raawwate gabaasa qabna. Hammi nyaataa saamame ammatti sirriitti beekamuu baatus, gochaan kun rakkoo amma jiru daran akka hammeessu garuu mirkana jechuun dubbatan. Tigray, Amhara and Afar are now in critical need of food assistance. Hojjettoonni dhaabbatichaa achi turan sababa meeshaa waraanaan doorsifamaniif saamicha kana dhaabsisuu hin dandeenyes jedhaniiru qondaalli kun. Food program teams on the ground were not able to prevent the looting in the face of extreme intimidation. Hojjettoonni dhaabbatichaa saamicha mudate hambisuu hin dandeenye. Sababni isaa hidhattoonni afaan qawween doorsisaa waan turaniif. Kun hundi kan irra ga'e yeroo isaan Dassee fi Kombolchaatti deeggarsa raabsaa turanidha. Haalli kun sochii nutii fi UN uummata rakkataa gargaaruuf goonu ka duubatti deebisuu fi ifaajee keenyas kan gadi xiqqeessudha. Har'aa fi kaleessas konkolaattonni gargaarsaa keenya sadii hidhattootaan fudhatamuun tajaajila isaaniif oolfamaniiru jechuun rakkoo irra ga'aa jiru dubbatan. Also yesterday and today, three WFP trucks used for humanitarian Waraana kaaba Itiyoophiyaatiin walumaa galatti namoonni 9 miiliyoona ol deeggarsa midhaan nyaataa akka barbaadan dhaabbati biyyoota gamtoomanii ibseera. Saamichi mankuusaawwan kanarratti raawwatame rakkoo hanqina nyaataa duraanuu hammaataa ture daranuu hammeessuu danda'a yaaddoo jedhu qabaachuu hima UN. TPLF dhimma kanarratti amma dura deebiin kennine, himataawwan wal fakkaataa amma dura irratti ka'aa turan garuu ni waakkata. Magaalota dhiyeenya to'annoo mootummaa jalatti deebi'an keessatti finciltoonni hospitaalota dabalatee misoomawwan bu'uuraa hedduu barbadeessuu miidiyaaleen biyya keessaa gabaasaa jiru. Keessaahuu mootummaan naannoo Affaar waraana kanaan daran miidhamuu himata. Hoogganaan biiroo fayyaa naannoo Affaar obbo Yaasin Habiib bu'uuraaleen misooma fayyaa waraana TPLF'n barbadaa'uun damee fayyaa akkaan laaffiseera jedhan. ሙሉ ለሙሉ በሚባል ደረጃ አንድ ሆስፒታል ከ60 በላይ ጤና ተቋማትን ነው እንግዲህ ሙሉ ለሙሉ ዲስትሮይ ያደረጉት እና አጠቃላይ ጤና Jaarmiyaalee fayyaa guutummaatti sadarkaa jedhamuun barbadeessan. Hospitaala tokkoo fi walumaa galatti dhaabbileen fayyaa 60 caalan guutummaatti barbadeessanii deeman. Waliigalatti damee fayyaa fi sirna kenniinsa fayyaa ajjeesanii deeman. Buufataalee fayyaa 17, hospitaala tokko, kellaawwan fayyaa 42 ta'an balleessan. Marfee tokko osoo hin hambisiin meeshaalee fayyaa saamanii deeman. Yeroo ammaa tajaajila fayyaa kennuun baay'ee rakkisaadha. Sirni fayyaa bututeera. Keessattuu buqqaatotaa fi daa'imman akkaan miidhamaa jiru. Hawaasa diigame bakkatti deebisuun mataansaa qormaata guddaadha. ከዛ በተረፈ ደግሞ ከፍ የህፃናት ስነ ምግብ በጣም አደገኛ ሁኔታ ውስጥ ነው ያለው። አሁንም እነሱን ወደ ቦታ ለመመለስ ቀላል ስራ አይደለም። Sagantaan nyaataa addunyaa ibsa torbee dura baaseen naannolee Amaaraa, Afaarii fi Tigraay keessatti namoota deeggarsa barbaadan 9.4 miiliyoona keessaa 80% jechuunis 7.8 miiliyoona ka ta'an sababa waraanaatiin iddoo deeggarsa qaqqabsiisuun rakkisaa ta'e keessa jiru jedhe. Lakkoofsi namoota deeggarsa barbaadanii naannoo Amaaraa keessatti akkaan dabaluu ka hime dhaabbatichi, wayita ammaa naannicha keessa namoonni deeggarsa barbaadan 3.7 miiliyoona gahuu hime. UN'tti bakka bu'aa Itoophiyaa kan ta'an Ambaasaadder Taayyee Asqasillaasee mankuusaan sagantaa nyaataa addunyaa Kombolchaatti kan saamame TPLF'n ta'uu himanii, saamicha mudateef jiraattota naannoo himachuun garuu ta'e jedhanii kanneen miidhamaa jiran yakkuudha jedhan. Humnoonni TPLF konkolaattota fe'umsaa 1010 ugguranii waraanaaf dhimma ba'aa otoo itti jiranii har'a dubbii himaan UN konkolaattonni sadii humnoota mootummaan qabaman jedhee himachuun dubbii haqa jallisee ta'uu eeran. Dhaggeeffattoota keenyaa, odeessaalee gaggabaabootan ce'a. Dhaabbanni idila addunyaa mirga gaazexeessitootaaf falmu CPJ gabaasa bara 2021 Itoophiyaan gaazexeessitoota 9 hidhuun biyyoota Saharaan gadii keessaa lammaffaarra jirti jedhe. Gabaasichi gaazexeessitoonni 9 Itoophiyaa keessatti hidhaarra jiraachuu ibsuun, waraanni mootummaa federaalaa fi finciltoota naannoo Tigraay keessa jiran waliin gaggeeffamaa jiru hidhaa kanaaf sababa ta'uu himeera. Gaazexeessitoota hidhuun Chaayinaan akka addunyaatti sadarkaa tokkoffaarra jirti. Niwuziilaand kaayyoo lammiilee dhaloota egeree tamboorraa bilisa ta'e uumuu jedhuun sijaaraa fi oomishaalee tamboo kan dargaggootatti akka hin gurguramne dhorkuu fi seerichi bara dhufu yoo raggaasifame, kanneen umriin isaanii 14 gonkumaa tamboo bituu hin danda'ani. Dorgommiin miidhaginaa gaalaa Saawudii Arabiyaa irratti gaalli 40 akka hin dorgomne taasifame. Qoricha namtolchee miidhaginaa dabalu fudhataniiru jedhamuun gaalleen kunneen kan haqaman. Odeessaaleen gaggabaaboo kanuma. UAE, Turkey, Iran. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa US Jeffrey Feltman dhimma Itoophiyaa irratti mari'achuuf gara United Arab Emirates, UAE, Tarkii fi Masrii har'aa qabee imalu. Dubbii himaan waajjira dhimma alaa Ameerikaa Ned Price ibsa Roobii kennaniin, mootummaan Ameerikaa lola kanaaf tarkaanfiin waraanaa furmaata hin ta'u jedhee akka amanu yaadachiisan. Ergamni ambaasaaddarichaas waraana kana dhaabsisuuf dippiloomaasii furmaata isa duraa, dhumaa fi isa qofa tahee gochuun, qaamoleen wal waraanan haal duree tokko malee dhukaasa dhaabuun garaagarummaa isaanii mariin akka furan taasisuudha jedhan. Jeffrey Feltman biyyoota kunneen waliin mari'achuuf maaliif filatanii jechuun siyaasaa fi dhimma nageenyaa baha Afrikaa kan qoratan Dr. Awwal Aloo gaafadheen ture. UAE, Turkey, Iran yeroo ammaa kanatti mootummaa Itoophiyaa wajjin walqunnamtii adda addaa qabanii, Chaayinaas dabalate. Keessattiyyuu rakkoo tasgabbii fi nageenyaa wajjin wal qabateetiin, at least waggaa dabre kana eega waraanni Tigraay wajjin eegalame, biyyoonni kunniin mootummaa Itoophiyaatiin gargaarsa adda addaa gochaa jiranii odeeffannoo jedhutu jira. Kun immoo odeeffannoo qabatama qabudha. Waraanni kun itti fufuudhaaf, rakkoon nageenyaaf tasgabbii wajjin wal qabateetiin jiru kun itti fufuudhaaf, gaheen biyyoonni kun taphatan murteessaa waan ta'eef, biyyoota kana wajjinis hubannoo haga tokko qabaachuun barbaachisaadha wanta jedhu natti fakkaata. Keenyaas asiin dura deemaatiin turanii, humnoota lamaan kanneen walitti fiduudhaaf hojii adda addaa hojjetaatiin turanii. Kanaaf mootummaa Keenyaa wajjinis hariiroo akkasii qabaachuun, isaa wajjin haasa'uun, barbaachisummaa multilateral relationship irratti rakkoo kana hiikuudhaaf kaa'aatiin jiran mul'isa natti fakkaata. Biyyoota kunneen wajjiniin mari'achuun dhugumaan bu'aa dippiloomaasii ni fida? Walumaa galatti immoo bu'aa akkas jedhamu kan murteessaa ta'e fiduu danda'a jettanii yaaddu isin? Biyyoonni amma maqaa dhoofne kunneen karaa adda addaatiin gahee adda addaa taphataatiin hin jiran. Meeshaa waraanaa fakkeenyaaf mootummaadhaaf dhiyeessaatiin hin jiranii. Akkasumas Ameerikaan yeroo dheeraadhaaf dhiibbaa adda addaa mootummaa Itoophiyaa irrattis, warra Tigraay irrattis godhaatiin hin turanii jiranii. Rakkoon kun karaa nagahaatiin haa hiikamu hooka jedhamu taate, dhiibbaan mootummaan Ameerikaa akka mootummaa tokkotti godhu mootummaa Itoophiyaatii fi warra Tigraay qofa irratti osoo hin taane, humnoota naannoo jiran kan akka waraana kana karaa adda addaatiin gargaaraatiin jiran kana irrattis dhiibbaa qabaachuu qaba. So dippiloomaasiin akka hojjetu humnoonni lamaan kunniin, mootummaa Itoophiyaatiif Tigraay jechuudha, gadi taa'aniitiin mari'ataniitiin karaa nagahaatiin haasa'an rakkoo kana hiikuudhaaf qophii ta'uu qaban. Kunniin ammoo rakkoo fi ilaalchi gara waraana kanaa jalqaba iyyuu geesse rakkoo karaa nagahaatiin hiikamuu miti jedhaniitiin wanta yaadanii fi gara waraanatti seenanii jiranii, ammas ilaalchi jiru karaa waraanaatiin hinjifanneetiin rakkoo kana furraa wanta jedhutu jira karaa lachuun iyyuu jechuudha. Hagammaas dhiibbaa adda addaa irratti godhamaatiin hin ture, resist godhaniitiin hin turaniitiin jiranii, ammas yoo mootummoonni addunyaa dhiibbaa humnoonni kun resist gochuu hin dandeenye irratti godhaniitiin dhiibbamaan gara nagahaa fidan malee, fedhii isaaniitiin gara marii wanta dhufan hin fakkaatu. Wanta ilmaan dura mul'ates waan san deeggaru hin fakkaatu. Kanaaf mootummaan Ameerikaa dhiibbaa adda addaa godhaatiin hin jiranii. Akkan ilaalutti warri Tigraay taluu kana lafaa isin dura qabatanii turan keessaa bahuun isaanis gara tokko kan mul'isu haasawaa fi marii wayii akka jirudha. Kuni ammoo gara duubaatti akka hin deebine Humnoota amma mootummaa Itoophiyaa gargaaraa jiran kanas hundiniyyuu wal hubannoo tokko akka qabaatu, humnoota influence irratti qaban isaanis dhiibbaa akka godhanii fi wanti kun karaa nagaatiin akka dhumatuudha natti fakkaata ilaalchi isaanii. Ultimately kun hin ta'amoo hin ta'uu kan jedhu kan murtaa'u waan adda addaa irratti, waan hedduu irratti. Tokkoffaa, humnoonni lafarratti wal waraanaatiin hin jiran kunniin waan amma itti deemaatiin jiru kana akkamitti ilaalanii wanti jedhu murteessaadha. Yaanni araaraa kan dhiyaate kun bu'aa nu qabaachuu danda'a. Wal amanuu ammoo dandeenya. Yoo akka waliin amanne taate, guaranteen waliigalteen kun hojiirra ooluudhaaf jiru maa inni, eenyufaatu guarantee godha wanta jiru irratti murtaa'aa jechuudha. Osoo waliigaltee sanirra hin gahanin waan dursineetiin danda'amuu hin danda'u wanta jedhu irratti guutumaan guututti definitively haasa'uu hin dandeenyu. Garuu mootummaan Ameerikaa humna qabanii, qabeenya qabanii, influence biyyoota irratti gochuu danda'an kana itti fayyadamaniitiin yoo dhiibbaa gahaa kan godhan taate, humnoota kanneen gara marii akka dhufan gochuu waan danda'an natti fakkaata. Gaaleen climate anxiety yookiin dhiphina jijjiirama haala qilleensaa jedhu sodaa ho'i dachee dabaluun wal qabatee dhufu ibsa. Ogeessonni fayyaa sammuu jijjiiramni haala qilleensaa sammuu keenya irratti dhiibbaa gaarii hin taane qabaachuu malaa jedhu. Kunis yaaddoo egereen dachee attam tahaa kan jedhuu fi akkasumas hongee fi bubbee naannoo mancaasu keessa jiraachuurraan dhufudha. Emma Lawrence London Imperial University irraa dhimma kanarratti hubannoo kenniti. Climate anxiety is one of a few terms that are kind of cropping up, including eco-anxiety. Jijjiirama haala qilleensaa waliin wal qabatee sammuun jeeqamuu, dhiphina jijjiirama haala qilleensaa, yaaddoo geeddaramuu sirnaakkoo gaaleewwan jedhan addunyaan akka haaraatti walit jirti. Gaaleewwan kunneen jijjiirama haala qilleensaa sababa godhachuun rakkoo fayyaa sammuu ibsuuf faayidaa irra ooluu jalqabaniiru. Dhugaa yookiin muuxannoo jijjiirama haala qilleensaaf deebii kennuuf miira jabaa fi dhiphinaa kan ibsanidha. Qorannoon joornaalii beekamaa Lancet irratti ba'e akka agarsiisutti, dargaggoonni 10,000 ol biyyoota 10 irraa gaafataman waa'ee jijjiirama haala qilleensaa dhiphina yookiin gaabbiin itti dhaga'ama. Jireenya keenya guyyuu irrattis dhiibbaa geessisaa jedhu. Eemaan namoonni kana dura dhibee fayyaa sammuuf saaxilamuu ta'an jijjiirama haala qilleensaa kanaan qaamaan illee miidhamuu danda'u jetti. People with pre-existing mental illness are more physically affected by heat. Namoonni kana dura dhibee sammuuf saaxilamoo ta'an jijjiirama haala qilleensaan qaamaan waan miidhamaniif, jijjiiramni kun carraa du'uu isaanii ol aanaa godhuu mala. Jijjiiramni sirnaakkoo fayyaa sammuu irratti waan kafalchiisuuf ifatti beekamuu baatus dhiibbaan isaa guddaadha. Jijjiirama haala qilleensaa kanaan irra jireessaan kan miidhamu immoo biyyoota Afrikaadha. Burundii keessatti barattoonni yuunivarsiitii harka 85 ol lola caalaa balaa uumamaan buqqaaniiru. Haroon Taangaanikaa dabalaa dhufuunis namoonni qe'ee isaaniirraa akka baqatan godheera. Rogeessi jijjiirama haala qilleensaa Burundii Imaanu'eel Niyooyaa Bikoozee akka dhuunfaatti balaan uumamaa dhiibbaa isarra geessise dubbata. La population souvent qui est subit assez. Dhiibbaan jijjiirama haala qilleensaa hamaan namoota dhiphina sammuu qaban irratti mul'achaa jira. Kan immoo anillee argaan jira. Dhiibbaan isaas narra gahaa jira. Kanaafan furmaata waaraa barbaada. Namoonni kan abdii kutatan kana dura mana bareedaa qabaatanii amma ala buluu yeroo jalqabanidha. Quand je vois ce qui se passe au Burundi. Dhaggeeffattoota keenya, kan har'aaf qabannee goolabnee jirra. Boor walitti dachaana, gaaritti bula.